tuntun YouTube channel ke jila terke utan naga wakai wakai jirtan ifka leti jirtan tisini kata uja chan naga kia senin jada ane si fan tubi jada ma su fan tubi subscribe like kuchu hinda getina chala ninti hara wante ifna gupisa please senin jada araga kan kawad esini dufe umma jechu maal jechu da kasumas maalif sababa umma tuku maalif umma me wanto sa jadu da warri beettan hin beektu warroota hin beeknef anarre kan duraan gaafinatti ta'e barumsa isiniif ta'a jedhee qabadde isinii dhiyaadhe isiniin jedha fakkeenyaaf uumaa wantoonni jedhamu wantoota waaqayyoon uume maalidha fakkeenyaaf wantoota waaqayyoon uume lafa mukkeewwan akkasumas namoota wantoota hedduudha aduuwwan gaa isiniin jedha fakkeenyaaf isaasan keessaa wanni hunduu ga'ee mataasaa qabaa jechaadha ga'ee mataasaa fakkeenyaaf lafa yoo fudhanne lafa kana namoonni irra jiraachuu fi akkasumas immoo boodammoo yommuu addunyaa irraa lubbuun kee darbetti atirree keessa jalatti awwaalamte jiraachuudhaaf jechaadha akkasumas fakkeenyaaf wantoota baay'ee immoo fudhanne fakkeenyaaf marcummaa yoo fudhanne marcummaan maaliif nama fayyada irra taa'uudhaaf irra rafuudhaaf ni fayyadu jechaadha ni fayyadu wanti hunduu ga'ee mataasaa qabaa jechaadha akkasuma akkuma marcummoonni wantoonni hedduu ga'ee mataasaa qabu atis ga'een kee maalidha addunyaa kanarratti jechaadha. Addunyaa kanarratti ga'een kee maalidha? Ga'een kee waan gaarii hojjettee addunyaa kanarra darbu. Namoonni baay'een osoo yeroo qabanu osoo haalaatti mijatan qabanu maalidha? Bakka yeroo fi waan wantaan irratti balleechaa jiru waan wantaan irratti boodammoo maalidha? Yeroo yeroon kusee darbe gadduun kee yookaan duuba deebitee gaabbuun kee hin oolu jechaadha. Oduu yeroo qabu sanitti wanta akkanaasaan raawwadhe jettee ofuma keetti ofitti gaddataa of gaafattaa jechaadha. Yeroo sun darbe kanaaf wanta darbe tokko barumsa irraa fudhatta malee. Gaabbitee wanti sammuu kee dhibbistee wanti fiddu tokko hin jiru jechaadha. Kanaaf gaa amma namoonni baay'een yeroo osoo qabdan waan hojjettan hojjechuu qabda yeroo sa'aatii kana keessatti arri borri guyyaan irraatii fi guyyaan boru tokko muti waan ta'eef addaan baastanii waan hojjechuu qabda yeroo keessatti fayyadamtanii keessattuu fakkeenya ijoolleen biyyarraa karaa biyya alaa dhuftanii ijoolleen kaayyoon biyyaa baatan hojiidhaaf. Hojii keessan dagattanii namoonni baay'een bakka jechuun hojiin nutti ulfaatee maalidha jettanii yeroo keessan qisaasachuu fakkeenya biyya ormaatii galuun ammaaf waan biyya namaa keessa hin galle nutti fakkaata garuu zoorree inuma gala garuu yeroo galle sanitti amma yeroo kanatti hojjechuun nu barbaachisaa qarshii keenya walitti qabachuun nu barbaachisaa amma yemmuu kana akkanan goone taanan yeroon qabnu ni deema yeroon taa'ee isin eeguus ni jedha akkasuma waan yeroo qabdanitti fayyadamaadha jabaadhaaf jabeettidhas ni jedha kanaaf waan qabdu tokko jabeessitee qabuus irra barbaachisaadha yeroon kee ni darba waan ta'eef itti fayyadamuu qabda isin jedha amma viidiyoo biraatti walitti deebinutti nagannaa turaas ni jedha chaanala kee sabiskiraayib naa gochuu.